بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barumsi keenya kan irraa torbee dabre barnoota waa'ee maddiidhaa tokko osoo ilaaluu jirru dhaabne. Har'aas insha Allahu ta'ala, yoo Rabbi nuuf fedhe, fedha Rabbii guddaatiin barumsa san eegallee kan itti fufnu tahaa jechuu insha Allah. Torbee dabre waa'ee maddii Quraana keessatti argamtu osoo gallaqaa jirruuti. Maddiin maaliin akka argamtu tokkoffaa irratti sababa qubeeleen maddii argamu sadeen argamu, lammaffaan sababa hamzaatiin argama jennee sukuun irra dhaabbanne. Saalisan, sadaffaan, almaddu bisababi sukuun, as-sukuun, maddiin sababaan ittiin itti argamtu takka ma sukuuna, harakaan isiin argifamtu harakaa lama aw takka harakaa afur yookaan harakaa jaha luzuma kan harkifamtu jechuudha. San keessaa tokkoffaan lakkoofsa 10ffaa jirti. Maddi waan Quraana keessatti argamu 17 jee. Alkalimiyyi musaqqal jeniin. Alkalimiyyi musaqqal. Alkalimiyyi musaqqal. Alkalimiyyi musaqqal isiin jedhamtu ta akkami jennaan, addoolliin, akka fakkeenyaaf waladdoolliin, alhaaqqa, atuhaajjuunni akka jechuudha. Warri alqaa'idatu nuraaniyyaa qaraatan darsii kudha meeqaffaadha? 16ffaadha sa? Waa'ee maddu laazimii wali qabee achi keessatti guute guututti fixe. Wanni achi keessa baratamu darsiin san guutuu waa'ee maddu laazimi. Maddu laazim al-musaqqal kalimiyyii tajaamtu jechuudha. 11ffaan ta Quraana keessatti argamtu al-kalimiyyi mukhaffaf, al-kalimiyyi mukhaffaf tajaamtu san maal jennaan, al-aana, al-aana akkana jetta. Kana lachuutu harakaa jaarkifta. Wanni maddu laazim tahe harakaa jaarkifama. Hundummaan saadaatu jechuudha. Hayyee, 12ffaan alharfiyyi almusaqqal tajaamtuudha. Sanoota akkam jennaan, alif laam miim xoosiim miim akka jechuudhaati. Hundi isaaniitu harakaa jaha. 13ffaan alharaf alharfiy ashabiih bil musaqqal, harfiyyiidha, musaqqal fakkaatti. Kaaf haa yaa ayn saad akka jechuudhaati. Ayn saad, kaaf haa yaa ayn saad akka jechuudhaati. Al-ikhfaa bayna al-ayni was-saad, jidduu aynii fi saadiitti ikhfaadhaatu argama. Ayn saad. Hayyee, 14ffaan al-harfiyyi al-mukhaffaf tajaamtuudha. Sanootan akkam jennaan, alif laam raa, yaasiin, xaamiim, qaaf, nuun, hundi isaaniitu qadrii harakaati jaati. Hayyee, 15ffaan alcaaridu lissukuun, maddu alcaaridu lissukuun tajaamtu isiin ta akkami? Hoguunii fi jaamtu akkamitti jaamti? Arrahmaan mataab yu'minuun ta'lamuun nasta'iin akka ta'lamuuna akka nasta'iinuu kajaamsun jechuun. Isiin harakaan isiin harkifamtu aaridul sukuuniin qadrii harakata jahaa yoonii fi jiddu jireessatti oofte harakaa afur jarjarsitee wasli goote taanaan harakata lama. Haa 16ffaan alliin maddulliin yookaan alcaarid tajaamtu. فليعبدوا رب هذا البيت البيت كجو يوم اليوم اليوم من خوف خير واليني نبيتن قاليني خاني درسي سديتفا keessa qaraatan jechuudha. Alliin jettee jettanii ta'u ta'i waa'ee alliin tabiraatii misanumaa dhufa jechuudha. Inninis harakaan inni argifamu harakaa ja'a itti jireessaan harakaa afur yoo jarjarsite qawwaslii gootu taate harakatiini. 17ffaan المد الفرق مد الفرق جامع أو التسهيل مد الفرق يوخان تسهيل تجامتudha. Isiin tan akkami jennaan الذكرين كجو الذكرين الله كجو الآن كجو ee harakata jaha harkifamanii yookaan harakata lamaa jeen kana fakkaata waa'ee maddiidha inshaallah. Amma durattis qaraatanii jirta waan ta'eef sirriitti qalbifadhaa asitti maal ta'a asitti maal ta'a asitti maal ta'a qalbifachaa jala deemaadha. Inshaallah darsiin itti aantu yoo rabbi nuuf fedhe fuuldura keenya ka jiru mari'annee kan eegallu ta'a inshaallah. Waa'ee maddiidhaa guddanii fi finne maaltu itti aana qattee foofnu ta'a inshaallah. Kanaafuu asitti dhaabbanna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.